Kitaabni kun waa'ee biography Alii Birraa jedhanii namoota baay'eetu hin barreessinaa jedhanii na wannoo godhaa turan, na gaggaafachaa turan. Ani hedduu illee rakkoo hin qabu, barreessaa jedheetan, namuutu calluma jedheeti haasa'aa ture. Booda obboleessa keenya tokko Xaahir jedhaniin Jenivaa, Switzerland jiraata. Waa'ee macaafa kanaa haa Alii Birraa jireenya kee keessa yeroo dheeraa field muuziqaa kana keessa hojjechaa turte, nama baay'ee si beekaa, kana kana innaa namni biography kee dubbisuudhaaf hawwii baay'ee qabanii, kanaaf jecha ani siin deeggaraa, horiidhaanis waan hundumaanuu si biraan dhaabbadhaatii haa barreessinuu naan jedhe. Akkasitti anaaf haati warraa kiyya Liilii Maarkos mari'annee data faa walitti qabu, karaa bahaa kana, east, karaa Harar, Dirree Dhawaa, magaalaan ittiin dhaladhee, Finfinnee keessaa, Jimmaa keessaa, nama na beekuu fi nan beekne kana kana hundumaa waa'ee Alii Birraa gaggaafatanii data walitti sassaaban. Kitaabni kun akka ummataaf bahee wannoo hin taane gufuu argitee tokko tokkoon nu mudate. Otuma har'a, boru, ji'a kaan otuma jennu haaluma yerootitti otuma dabarsanuu haga ammaa geenye. Wanni na gammachiisu haqaaf bobba'uu kiyya. Haqa jechuun biyya jirru keessatti sirni jiru argitee ummataaf mirga isaanii kabajaa hin turre. Kanumaatu na kaasee anaas fi waayiloota kee, hiriyoota kee kan akka kootitti wannoo godhan jira miti qabsa'an. Kaanee kallattii sirriidhaati hojjannaa jennee amma waggaa 50 ol waanan itti jiru, Rabbiin wanni nutti argisiise jaraa argitee jeenota akka qeeroo fi qarree. Ani kana achi wanni na gammachiise hin jiru. Dhugaa jechuun qabsoo isaaniitiin, dhiiga isaaniitiin, lafee isaaniitiin, beekumsa isaaniitiin, waan hundumaa qabeenya isaaniitiin irratti bobbahanii hojjetanii jijjiirama baanu kana fiduu isaaniitu baay'ee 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 waan hundaa ol na gammachiisa jechuudhaan danda'a. Ani gumaachiin gumaachee kan jettu, anaa fi waahillan kiyya, hiriyoonni kiyya, gumaacha dirqamaati. Dirqama jechuun waan jallate dabe tokko ijaan argaa callisanii taa'uun yakkaa akka wanjalaatti ittiin lakkaa'a. So jechuun kiyya wannummaa nuti qabsaa'aa deemne mirga ofii keenyaatiif, dhuunfaas haa ta'u, gamtaan haa ta'u, saniif qabsaa'uun keenya gumaacha na gaafatte sanii fi dirqama keenyaan jedha. Ijoolleen keenya kan dhuman, qeerroo fi qarreen akkasitti dhiiga isaanii dhangalaasanii kana kanaas kan wanna jedhan, isaan kunis dirqama ofii bahan, akkasi dhiiga isaanii gannaqanii, lafee isaanii cabsanii wannoo kan jedhan. Kanaatu na gammachiisa. Agartee, humni akkanaa tokkoomee humni sun qabsoodhaan waan jijjiirama fiduu isaanii gumaacha guddaadhaan jedha fi dirqama akkasirrattis. Abbaan ifin faarsu dhagaan ifin darbu jedha Oromoon. Ani gara kootiin ofii jara akkuma kootitti yaaduu ilmaan Oromoo taane, afaan keenya, aadaa keenya, jireenya keenya kana kana hundaaf kan qabsaa'aa turre. Yeroon nuti keessa turre ofii yeroon amma gaa isin dhaloonni amma kana beekuu hin dandeessan, rakkoo guddaadha Oromoo ta'uu keenyaaf. Jabaa kuni gabrummaa dhugaa kan dhugaa sani kan nurratti deemaa ture. Har'a rakkoon akka duratti san hin jiru. Hin jiru, waliigala hin jiru jechuudha miti, jiraachuullee kan qabu garuu irraa irrisnee jechuudha dandeenya rakkoo akkasii. Afaan Oromoo deemnee mana muuziqaa fa'aa geesseetan dur, waggaa 40 dura moo waggaa 45 dura, yoo nuti hojii akkanaatu hojjetame nurraa bakka gaalinyaa ማንም አይገዛንም ማሬ ማሬ jechaa turan. Sun mooraalii namaatti cabsa, beektaa, mooraalii keenya cabsa. Maal jedha, garuu galata Rabbii humni hundinuu kan nuuf dhufe keenya nu keessa Rabbi Ibraahin jedhaan, Rabbi tan amana. Dadhabuudhaa fi dhiisi nurraa jedhee jennee hin dhiifne, otuma deemnu dhufne hunoo firiilee isaa argaa argina. Jara artistoota amma afaan ofiitiif, aadaa ofiitiif warra quuqamutu argame, dargaggoota fresh kan ta'an, galata Rabbiiti. Meesin mata dureen ani irratti hin sirbine jira. Mata duree kanarratti osoo hin sirbee jettanii wanti yaaddan jira yookaan immoo wanti ittiin gaabbitan jira? Well, gaaffii gaariidha. Hagaan agartee, hagaan argu, hagaan dhaga'u, hagaan wannoo gochuu danda'u, dirqama koo ittiin bahuu danda'u topiciilee ni jiraa miti, mata duree yaada garaagaraa, waa'ee ispoortii yoo na dhufe, waa'ee environmentii yoo natti dhufe, waa'ee eenyummaa keenyaa yoo natti dhufe, waa'ee biyya teenyaa yoo natti, akkasitti tara taraadhaan natti dhufu malee ani waan akkanaatitti nan sirbaa fi waan akkasitti hin sirbuudhaa miti. Dhaamsi kiyya guddaan afaan kiyya, eenyummaa kiyya kabachiisuu. Kan biraa, yeroo ammaa kana mee yeroo baay'ee keessan maaliidhaan dabarsaa jirtu? Akkamitti dabarsitu mee guyyaa? Well, gaa amma ani galata Rabbiiti, Rabbiin guddaan haa galatoomu. Umriidhaan amma sooromeen jira. Sooromeetiin waggaa 6 duraan soorome. Haati manaa kootis Liilii isi kennaa Rabbiiti, an badhaasattiin lakka'a. Kan na booharsitu, kan na teessiftu, kan na hojjechiiftu, kana kana. Yeroo kiyya baay'ee isii wajjiniin, isiin hojii yoo deemte an mana yoon taa'e manaan taa'a. Waan tokko tokko hojjechuu yoo na barbaachise bilbilaa fi kana kanaan ka'ee yookaan konkolaataan konkolaachisaa hojii Finfinnee nan deema yookaan Adaamaa yookaan kanuma jireenya baay'ee salphaadhaan jiraadha. Low profileidhaan galata Rabbiif galchaa, fayyaa ofiif kadhachaa, nama biraatiifis haadha manaa kiyya tanaatu hojii kiyya isiin. Mee kan biraa tarii akka gorsaattis ta'uu danda'a. Haalli amma biyya keenya keessa jiru inuma beektu. Akkamitti ilaaltu mee rakkoowwan mudatan ni jiru? Maaltu isinitti dhagahama? Yeroo dhageessanis ta'uu danda'a. Wanti akka furmaatatti immoo dubbachuun barbaada jettan maal inni? Furmaanni tokko kan jenne waan biraa hin jiru, unity, tokkummaa uummata Oromoo. Nama biraatirra hin dabarru, nama mirga namaatirratti hin dabarru, biyya keenyatti, lafa keenyatti mirga qabna, mirga qabna. Nama mirga san nu wannoo godhuu barbaadu, nurraa kaasuu barbaadu, nurraa fageessuu barbaadu kun diina keenya dhuunfaa fi gamtaadhaan. Paartiileen Oromoo biyya tana keessatti ummata Oromootiif qabsaa'a kan jedhu gaariidha. Okay, kallattii sirriiti. Garuu yoggaadhaa agartee politikaa politicize godhan deemee namuu barcuma barbaaduun kun mataa paartiilee hundaafuu kan ta'uu miti yoo tokkummaan hin jiraanne. Maali, hin cabne, jalqaba cabnee xixiqqaa baay'ee taane, baay'ee taane. Kuni Wallaggaa, kuni Shawaa, kuni Harargee, kuni Arsii, kun Sidaama maaree jedhanii nu cicciranii turan. So maal turre, Oromummaa wanna jedhu san, miira san nu keessa baasan, eenyummaa keenya, originality keenya nu keessaa baasanii jiran. Kanaafi maal taane? Wallaggaas tokko Oromoo keessa laafaadha. Gujiin tokko laafaadha. Booranni tokko laafa. Hararri tokko laafa. Laal, jarri kun akkanatti tokko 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 tokkoon kan ba'anii moggaasallee adda addaa nuuf kennanii ittiin deemnu kun, inni wanta agartee hiriitii bulchii yookaan bitii wana jedhan, divide and rule baanan san argisiisa. So Wallaggaas xiqqaatee, Harargees xiqqaatee, Arsiinis xiqqaatee, Shawaanis xiqqaatee, ammoo yoo walitti fidan, yoo walitti finne, jarri kun yoo walitti fidan, ammaas wannan keeziin isaanii tokko, cunqurfama, saamama biyya isaatii fi kana kanatti miti. Yoo walitti finne maal taana? One strong wanta wanna agartee ummata waan deemaniif bakka dhaqqabuu kan dandayan tahuu shakkii maleedha dandeenya. Ammoo akka keekiitti akkanatti kan nu cicciran, nu cicciran, miirrisan yookaan yaannisan nu keessa jiraachuun isaa laafaa jechuun kee kan humna hin qabne taana jechaadha. Argitee, maali malli yoggaa jettu tokkummaadha. Uummata Oromootiin bilisoomsaa, mirga isaatiin argamsiisaa je'ee kan ka'e yoo walitti dabalamanii humna ta'an malee, kopha kophaa yoo ta'an laafaa, nama humna hin qabne xixiqqaadha ta'a. Diinni akka laafatti, akka kubbaatitti nu dhiituu danda'a jechaadha.